Jiraattonni magaalaa Adaamaa gamtaan bahuun magaalaa isaanii qulqulleessan. Sidaatii nama saddaamee numaa fasaddaanaa. Sidaatii biyyaa fi numaa fi warreen illee kana kakkaan nu argee akka kakka'u qulqullinnatiin keenyumaa. Katamaachiin ciduulinnaa dirga. Magaalaa keenya qulqulleessaa nageenya cimsuun gamtaan baanee hojjetaa jirra. Jiraataan kamuu hojii kana akka cimsuun dhaama. Kutaalee bulchiinsa magaalattii jahanii fi gandoota 18 keessatti namoonni 41 ol barii obboroo bahuun hojii magaalaa qulqulleessuu kan irratti hirmaachuu ragaan waajjira dhimmoota kominikeeshinii magaalattii irraa arganne kan mul'isu. Magaalaa Adaamaatti idileen waldaaleen 79 miseensota 790 qaban sagantaa seeftineetiin miindeeffamanii hojii qulqullina magaalaa hojjechaa jiru. Maashinaroonnii fi konkolaattonni hojii kanaaf tumsan 10 siqanisii hojii kana deeggaraa jiru. Kana malees waldaalee dhuunfaa 60 ta'an manarra naanna'uun balfa walitti qabaniifis gaariiwwan mootoraa 6 bitamanii kennamaniiru. Hojiin akka magaalaatti gama kanaan eegalame abdachiisaa ta'usii balfa manaa bahu waliin dhiyeessiin jiru akka waliin madaalles himameera. Rakkoo guddaan immoo iddoo tokko tokkotti waldaaleen mana manarra naanna'anii balfa kaasaniif kaffaltiin kaasisurra bololaa fi bakka hin malletti balfa gatuun sirrachuu qabaas namoonni hojii qulqullinaa kana irratti hirmaatan kan himani. Koviidin lamakkalaakal. Koroonaa ofirraa ittisaa balfaa fayyaa keenya irratti dhiibbaa fidu qulqulleessaa jirra. Kunis dhukkuba foolii badaa xuraawwan ofirraa nu baraara. Qoshashaa ofirraa fageessaa kan diide qoshashaa gatu kan qaxxaamuu qaba. Qulqullinni ofii namni hin eegne qulqullinni manaa eegama. Maaliif qulqullinni jechuun anaafi. Qulqullinni kan eeguu baannan biyyattiin akka daa'imni naannoo san illee daa'imni akka naannoo san daa'imni taphatanii kana waan ta'eef mooyyuu. Hundi keenya waliigalteen qulqullina keenya eeguu qabna. Namoota balfa akkanaa gatan kan fuuluma duraafuu akka ittiin deebinee fi namoota biraatiif baroomsa akka ta'u gara seeratti dhiyeessine. Qulqullina magaalaaf hawaasa hirmaachisuun cimee itti fufaa jedhan kantiibaa taanaan magaalaa Adaamaa obbo Mohaammad Guyyee. Yeroo tokko qofa osoo hin taane itti fufiinsaanii hawaasni naannoo isaa qulqulleessuu kan qabu ji'a ji'aan magaalaa keenya keessatti bulli qulqullinaa ji'a ji'aan ni gaggeeffama. Inni ammaa kunis qaxanaa isaa keessatti bilookii keessa jiru irratti mana isaa irraa kaasee naannoo isaa balfa illaa qulqulluu gochuudhaaf keessumattuu yeroo amma keessa jiru kun ji'a gannaati bo'oowwan lolaa diichiiwwan adda addaa qulqullaa waan qabaniif balaabilaatiin saaxiluu akka hin dandeenye naannoo kunuunsuun barbaachisaa waan ta'eef uummanni keenya aadaa godhatee itti fufiinsaan naannoo isaa qulqulleessaa rakkoolee balfaa wal qabatanii mana manaa isaatti dhiyeenyatti argaman irratti bifuma wal fakkaatuun yeroo hunda. Hojii wal fakkaatu kana hojjechuu qaba. Iddoo hanqinni jiruttis irratti hojjetamaa jedhan. Rakkoon guddaan balfaa wal qabatee jiru iddoowwan bo'oo lolaa diichiiwwan arjinii adda addaa magaalaa keessatti yeroo waggoota baay'eef hojjetamaatiin turan yeroo isaanii eeggatanii akka qulqullaa'an taasisu dhabuu fi kanneen cufamanis banamuu dhabuun rakkoon qulqullinaa balfis akka kuufamuu fi balfi kun immoo fayyaa namaa irrattis miidhaa waan geessisuuf. Kun iddoo hundatti iddoo baay'eetti mul'atee jira. Kana hiikuu kan dandeenyu uummannis iddoo dhiyeenya isaatti bo'oowwan lolaa kanneen qulqulleessuu qaba. Qaamota bo'oowwan lolaa kanneen keessa addunyaa waan adda addaa keessatti balfa mana isaaniitti baasanii iddoo balfi itti kuufamuun alatti gatanii irratti immoo eeruu kennuudha.